Nagaan isiniif haa ta'u harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenyaa nuun baay'ee nagaa keenyaadha. Kan daawwataa jirtan egaa televezyiinii qophii Ormaniyaati. Qophiin Ormaniyaa akkuma beekamu qophiilee aadaa seenaa akkasumas dhimmoota Oromoof Oromiyaa ibsan mararratti xiyyeeffachuudhaan akkasiin biraan gahaa ture ni yaadatama. Har'as egaa wantoota Oromoo ibsan keessaa wanta muraasa qabatee dhufeera. Sabni tokko saba jedhee kan ittiin beekamu aadaasaa, duudhaasaa, afaansaa akkasumas beekumsa qabaachuu fi aartii mataasaa qabaachuun saba tokko adda isa godha, saba tokko ni beeksisa, sabni tokko saba guutuu akka ta'u mul'isa. Egaa sabni Oromoos saba qubee mataasaa qabudha, saba aadaa mataasaa qabudha, seenaa mataasaa, aartii mataasaa saba qabudha sabni Oromoo. Har'a maaliif kana kaastee jechuu dandeessu? Kan har'a kana kaaseef guyyaa har'aa as dhufa qubee afaan Oromoo. Qubeen afaan Oromoo akkamii? Akkamitti nu bira ga'ee? Goototni Oromoo qubee afaan Oromoof jecha aarsaa kaffalan eenyu fa'a isaanii? Qubee afaan Oromoo yeroo ammaa kana immoo sadarkaa maalirra jira? Akkamitti gargaaramaa jira? Dogoggora maalii qabaa? Kan jedhamu beektota Oromoo kan qubee afaan Oromoo irratti beekumsa qaban hedduu isaanii qabadheen isiniif dhiyaadha. Dookumeentarii gabaabaa isaati kan isiniif dhiyeessinu. Hanga xumuraatti akkasiin nu faana turtan waa'ee qubee afaan Oromoo irratti hubannoo guddaa akkasiin argattan abdii guddaan qaba. Kallattiidhumaan gara dookumeentariitiin isin dabarsa. Turtiin keessan ammallee qophii Ormaniyaa waliin haa ta'u. Dhalli namaa wantoota adda isa godhan hedduu yoo qabaatillee afaaniin waan garaasaa haasa'ee walii galuun isaa adda isa godha. Afaan ni dhalata, ni guddata. Kan dubbatu yoo dhabes ni du'a. Afaan kallattiilee garaagaraan guddachuu danda'a. Afaanonni humnaan guddatan kan akka afaan Ingilizii fa'aa jiru. Afaanonni ulaagaa guutanii guddatanis jiraachuu malu. Afaanonni akka afaan Oromoo utuu bal'achuu akkasumas tajaajila biyyaaf ooluu danda'anii utuu hin guddatin hafanis jiru. Afaanonni akka addunyaa kanaatti dafee bal'atee fi guddate keessaa kanneen akka afaan Arabaa akka fakkeenyaatti kaasuu dandeenya. Afaan tokko kan dafee guddachuu danda'u afaanichi kan dafee baratamu yookaan afaanichi salphaa yoo ta'e namni barachuu jaallata. Kana malees afaanichi afaan daldalaa yoo ta'e carraan guddachuu afaanichaa baay'ee ol kaadha. Akkanatti fakkaatutti afaanichi barachuudhaaf salphaa yeroo ta'udha kan namni baay'een fudhatu. Afaan daldalaa yeroo ta'u keessumaa afaan ittiin namni waa bitatee gurguratu yeroo ta'u afaanichi yoo salphaa ta'e barachuudhaaf salphaa yoo ta'u afaan isa salphaa sana namni dafee barata. Afaanni tokko barachuudhaafis nama rakkisa. Akka afaan Ingilizii fa'aa. Afaan Ingilizii baruudhaaf nama rakkisa mana barumsaa keessatti yeroo dheeraa fudhatanii barsiisu malee. Afaan hojii jechuun daldala namni karaa ittiin waan agaratu yoo ta'e afaan salphaadha fudhata. Yoo afaan salphaan sun baruudhaaf salphaa jechuun sagaleewwan 1,000 yookiis 2,000 yoo beekte ittiin walii galuudhaaf dandeessaa jechuudha. Afaan baruudhaaf salphaa ta'an akkasii afaan Suwaahilii fa'aa kun. Kanaaf natti fakkaata garuu humna mootummaatiin yookiis humna mootummaa warra koloneeffataatiin waan ta'u yeroo dheeraa fudhata bal'achuudhaaf. Afaan namni ittiin waa walitti dubbatu, afaan ittiin waa daldalatu yeroo ta'u nama fedhii ofiisaatiin waan baratuu fi dafee barata afaan akkasii. Afaan salphaa yeroo ta'u afaan namni itti hojii hojjetatu gaafa ta'u dafee namni baruudhaaf hin danda'a. Kanaaf dafee babal'achuu danda'a jechuudha. Maaliif namni inuma dalagata. Waa dalagachuun isaan oolu. Namni baay'een inni tokko buna yoo qabaate inni kaan ashaboodha qabaa. Isa sana walitti gurguruudhaaf walitti dhufeenya sana hariiroo sana cimsuudhaaf jecha afaan tokko dhalachuun isaa hin oolu. Afaan namni beeku isa salphaa baruudhaaf salphaa ta'e turre dafee babal'ataa jechuudha. Gara afaan Oromootti yoo deebinu afaan Oromoo yeroo ammaa kana dubbattoota miliyoona 50 olitti tilmaamamu qaba. Afaan namni hedduun dubbatuu fi irratti walii galu afaan Oromoo naannolee Oromiyaan ala afaan kanaan haasa'aa afaan kanatti gargaaramaa jiraachuu isaas afaanichi guddachuu kan danda'u ta'uu beeksisa. Afaan Oromoo uummata Itoophiyaa keessa jiranii wajjin karaan itti walitti hin buune hin jiru. Karaa Somaaliyaa ta'uu, karaa Affaarillee ta'uu, karaa Kibbaa hamma Keeniyaatti daangaa sanatti waan walitti bu'uuf uummanni naannoo kana keessa jiru immoo qabeenya lafti Oromoo baasu lafa sooressa waan ta'eef qabeenya adda addaa waan keessaa bahuu fi
afaan daldalaa ta'uudhaaf waan baay'ee rakkisu natti hin fakkaatu hacuuccaansaa irraatii hafe. Afaan Oromoo namoota warra ummatoota warra maqaa dha'e kanaaf warra Affaar, warra Somaalee, warra Sidaamaa baruudhaaf waan rakkisu miti. Afaanichi walitti dhiyoo waan ta'eef koonsoodhaa wajjin dhibbeentaa 80 afaan Oromooti wajjin tokkichumadha. Kanaaf ummata Oromoo birayyuu darbee ummatuma dhalootaan dubbatu tun ta'in darbee dubbachuudhaaf afaan daldalaa kana afaan commerce ta'uudhaaf waan haala mijatu qaba. Hawaasni abbaa afaan Oromoo taanee faayidaa afaanichaa barsiisuu qabna. Qaama afaan Oromoo hin beekne beekuu dhabuun isaa miidhaa irraan ga'uu akka danda'u beeksisuutu nurra jira jedhu hayyuun afaanii. Nutu faayidaa afaan keenyaa agarsiifne. Akka inni gatii qabu agarsiifne nuti. Maaliif keenya dhiifnee an biraa fayyadamna wati akkamittiin jabina isaa faayidaa isaa namni maaliin beeka. Utuu nuyi afaan keenyaan fayyadamne afaan faayidaa qaba. Yoo akkas goone yookaan gatii gad nuu buusa namni kuni. Yookaan nurraa bitaa yookaan nutti gurgura. Firooma horannaa. Akkas taanaa jedhee akka namni yaaduun goone nuyi silumaa isaayyuu. Afaan kun akka waan inni gatii hin qabneetti. Ofuma keenyaa waluma keenya biratti. Haasofneetu gatii afaanichaa gabbuufne. Isteetasii afaanichaa gabbuufne. Na fayyadaa gaaf tokko jedhee akka namni yaadne goone. Kana baruun bu'aa naa fidaa jedhee akka inni yaaduun goone. Kana dhabuun kun immoo na miidhaa xiqqoo miidhaa natti fidaa jedhee akka inni yaadu hin goone. Kanaatiif maaliif barbaada namni baruu? Namni maaliif barbaada? Nuyi karaa maaliin illee yaaliin hin godhamne kanaaf yaaliin godhamu tureera. Afaan kana jechuun ana jechuudha. Ana jechuun afaan kooti. Waan irraa barbaadde eega ta'e akkuma na jaallattu afaan koo wajjiniin hunduma koo rakkoo koof bal'ina koo wajjiniin na jaallachuu qabda. Wal fayyaduu qabna. Afaan kun bor afaan gatii qabudha. Jara kanatti dhaqeen gurguradhaani. Jara kanarraa dhaqeen bitaa. Akka kana goona jedhee akka namni yaaduun taasifne jalqabne. Amma wanti hojjetamuu qabu kanadha.
baay'inni namoota afaan Oromoo dubbatanii danuudha. Afaan kana uummata Oromoo dabalatee uummanni daangaarra jiran ni dubbatu. Darbee darbees uummanni Oromooyyuu iddootti hin dubbanne ni mul'ata. Haa ta'u malee afaan abbaa saba bal'aa ta'e kun haalli guddina isaa as dhufaatii isaaf ilaaluu yeroon murteessuu haalli inni keessa darbee danqaaf gaaffiin kan guutamedha. Lafti Oromiyaa lafa sooromtuuf bal'oodha. Oromiyaanis daangaalee karaa garaa garaatti baasu hedduu sababa qabduuf afaan daldalaa ta'uun gonkumaa afaan saba bal'aa afaan Oromoo dhiphisuu hin danda'u. Oromiyaan namoota waa'ee qubee mataa isaa Oromoon akka qabaatuuf dhama'aniif hojjetan gootota hedduu qabaattu malee jalqabbii qubee afaan Laatiinii barreeffamuu doorsisaaf dhiibbaa garaa garaa qaba. Qubeen Laatiinii barreessuu kan eegalee lammiilee biyya alaati. Kaarlis Tusheek namicha jedhamu afaan Laatiiniitiin barreessuu eegale. Haalli jalqabbii isaa babal'iinsa amantaan yoo wal qabatillee kalaqamuu qubee afaan Oromoof bu'uura ta'eera. Haa ta'u malee warreen lammii biyya alaa kanaaf ka'umsa kan ta'an ijoollee Oromoo garbummaadhaan gara biyya alaa deeman maqaa dhahamuu qabu. Jalqabbiin guddina qubee afaan Oromoo gahee guddaa kan taphatan warreen adii lammii alaa barsiisuu akka beekanii fi akka barreessan gochuun ijoolleen Oromoo ga'ee isaanii baachaa turan. Namoonni adda addaa yeroo baay'eedhaaf yaalaadha turan akka inni afaan barreeffamaa ta'uuf kan afaan Arabaatiin yaalanis jiru. Kan qubeedhuma iyyuutti baasuudhaaf Oromoo duwwaa afaanuma Oromoo duwwaadhaaf qubee matuma isaa danda'e kan baasuudhaaf yaalanis jiru. Akkuma adeemsa seenaa ta'ee garuu qubee Laatiiniitiin akka inni katabamu ta'e. Inni yoom jalqabame yoo jedhani akka namoonni amma jedhan dheengadda waan jalqabe natti hin fakkaatu naan. Bara jaarraa 19 keessa 1840 keessa jalqaba namni Karl Tushek jedhan kun dictionary'dhaa fi grammariisa waa'ee isaa irratti afaan Laatiiniitiin waan inni katabe jira. Isarrattis kan himamuu qabu isayyuu kan barsiisan afaan Oromoo kan barsiisan silaati inni kan inni hakiimidha namichuun Karl Tushek kun. Garuu nama biyya Jarmanii maal jedhu ilma nugusaa kan Afrikaa keessa deemutu jira. Isatu namoota 4 bitateeti galee gara biyya Masriitiiti. Bitatee biyyatti galee Karl Tushek kanaan ijoollee kana naa barsiisi afaan Jarmanii akka mana isaa keessatti ergamtoota ta'anii gargaaraniif. Yeroo dubbatu garuu namoota 4 kana keessaati tokko Oromoodha ture. Kan gara Ambootti dhalatee garuu gabrummaadhaan gurguramee karaa Galabaat karaa Sudaan ba'ee Kaayirootti bitame. Jarmaniis gahe. Maqaan isaa akka fedhee daallee jedhu. Isatu jalqabsiise afaan inni dubbatu kana jaallate Karl Tushek. Afaan kana jaallateeti afaan kana baruu jalqabee waggaa tokko keessatti afaanicha dubbachuu danda'e jechuudha Karl Tushek. Inni garuu afaan qubee afaan Amaaraa waan hin beekneef qubeedhaan jalqaba kitaaba sana bara 1841 isa booddees 1849 keessatti jalqabee jechuudha. Kanaaf qubeedhaan kan katabame akka ammaatti seerlugaa ammaa fudhatee deema yoo ta'uu baateyyuu waggaa 176 dura jalqabe jechuudhaaf hin danda'ama bara 1841 keessa. Maqaa amantii babal'isuutiin wangeelli qulqulluun mootummaa Waaqayyoos hiikame. Kunis afaanichaaf guddinaaf ka'umsa ta'eeraaf. Namoonni lammii biyya alaa wangeela babal'isuuf kaka'umsa qaban kanaaf bu'urri ijoollee Oromoo garbummaadhaan biyya alaatti gurguraman maqaanii dhaamu. Johann Ludwig Krapf kan jedhan sun innis afaan Oromootti wangeela Maatiyos natti fakkaata biyya kana keessatti kan inni hiike. Ankobariin gaafa ture hiike. Achittis kan amma himamuun irra jiru isayyuu kan afaan Oromoo barsiisuuf immoo kan ture nama Barkii jedhee maqaan isaa Barkii jedhan mana keessaatiiti ergamuuf ture jechuudha. Isaan kun jalqaban iyyuu malee hundeen isaa Oromootuma turan jechuudha. Barkiitu barsiise. Booda immoo biyya Awurooppaa biyya Jarmaniitti gaafa deebi'u Johann Ludwig Krapf itti keessan deebi'u.
ladwee kiraafis wangeela barsiisuudhaaf gara biyya Ankoobar gaafa ture nama Barkii jedhamutu mana keessaati ergamaaf ture. Isatu afaan Oromoo barsiiseen. Qubeedhaan waan ofii isaatii beekuun habarreessu malee afaan Oromoo kan inni irraa barate Barkii irraati. Biyya Jarmaniitti ergii deebi'ee booddee immoo Ruufoodha. Kiristiyaan Ruufoo kan jedhan dhimmuma kanaatiif biyya Oromootii fudhatee biyya Jarmaniitti geesse. Kanaaf eenyutu jalqabe yoo jedhani wal duukaa jalqabe jechuu dandeessa. Kaarl Tuusheekii fi akka fedhee daalleetii booda immoo Oshuu Aagaatii kan isa barsiise. Inni garuu ofii isaati Kaarl Tuusheek afaan Oromoo isaanirraati barate. Qubee kana garuu qubee beekuun itti katabaaf ture jechuudha. Akkasittiin jalqabe afaan Oromoo jedheetan amanan. Oromoodhaa fi nama biyya alaatu wajjiniin taa'eeti qubee kanaan afaan Oromoo jalqabe jedheetan yaada. Bara 1841tti qaanqeen qubee afaan Oromoo eegale. Fooyya'aa, sirrataa fi seera isaa eegaa yeroo ammaa kana dhaloota qubee nu godhee jira. Caasaan qubee laatiiniin katabamuu eegale. Seeraa fi heeraan akka barreeffamuuf kanneen kalaqan kan akka Dr. Hayilee Fidaa fi Sheek Bakarii Saphalofaa kanneen bu'uuraa fi warra jalqabaati. Kanumaaf Hayileen Fidaa abbaa qubee jedhamee waamama. Akkan beekutti biyya Jarmaniitti waggaa 1940 keessa 1840s biyya Jarmaniitti Oromoo garba ta'anii dhaqan nama lamarraa namichi faranjiin tokko qoratee afaan Oromoo katabu kana calqabeen beeka. Iddoo biraatti calqabuu danda'a. Kana booddee beektoti Oromoo warri biyya ala ba'an qubee toshanii qubeen kun immoo dafee biyya galee harka lafa jalaan utuu mootummaan hin beekin Oromoon dammaqan baratanii katabuu calqaban hin beeka. Namoonni qubee afaan Oromoo akka katabamu hin barbaanne daandii itti cufuu fi dhiibbaarraan gahaa turuura darbeeyyuu kaayyoo Oromummaa balleessuu mootota darbaniin qaqqabaa turuun seenaan ni yaadata. Afaan Oromoo Oromootu dubbata. Oromoo bira darbee baay'ee hin deemne. Garuu daangaa uummanni Oromoo qubate naannoo sanarra uummata kan biraa akka jiran wajjin kan dubbatan jiru. Somaaleen afaan Oromoo dubbatan jiru. Sidaamaan afaan Oromoo dubbatan jiru. Daangaa sanarradha malee Oromoodhuma namoota Oromoo ta'aniiti dubbata malee darbee kan biraa biratti kan dubbatamu natti hin fakkaatu. Oromoon intiyyuu namumti Oromoo ta'e iyyuu dubbachuudhaaf yeroo inni itti dhiisee jira sodaarraa kan ka'e dhiibbaan inni jedhe jette kuni dhiibbaan yeroo irratti godhatamu namni afaanuma ittiin dhalate iyyuu dubbachuu dhiisee afaan kan biraa dubbachuutti darba. Sababii kanaatiif afaan Oromoo yeroo dheeraadhaaf gadi qabamaa hacuucamaa waan tureefi kanumti Oromoo ta'e iyyuu irraa dhiisaa deemaa ture malee babal'atee uummata gara biraa bira waan gahe miti. Garuu naannoo kanatti naannoo gaafa Afrikaatti yoo bilisa ta'ee babal'achuudhaaf danda'a ta'e afaan lingua franca jedhan kana ta'uu danda'a yeroo dhiyoo keessatti.
Maaliif uummata Oromoo baay'eetu jira. Afaan Oromoo uummata Itoophiyaa keessa jiranii wajjin karaa inni itti walitti hin buune hin jiru. Karaa Somaaliyaa ta'uu, karaa Affaar illee ta'uu, karaa Kibbaa hamma Keeniyaatti daangaa sanatti waan walitti bu'uuf uummanni naannoo kana keessa jiru immoo qabeenya lafti Oromoo baasu lafa sooressa waan ta'eef qabeenyi adda addaa waan keessaa bahuu fi afaan daldalaa ta'uudhaaf waan baay'ee rakkisu natti hin fakkaatu hacuuccaansaa irraatii hafe. Afaan Oromoo namoota uummatoota warra maqaa dha'e kanaaf warra Affaar, warra Somaalee, warra Sidaamaa baruudhaaf waan rakkisu miti. Afaanichi walitti dhiyoo waan ta'eef koonsoodhaa wajjin 80 afaan Oromooti wajjin tokkichumadha. Kanaaf uummata Oromoo birayyuu darbee uummatuma dhalootaan dubbatu tun ta'in darbee dubbachuudhaa fi afaan daldalaa kana afaan commerce ta'uudhaa fi waan haala mijatu qaba. Dhiibbaalee xiinsammuu irratti hojjetamuu fi dhiibbaalee kallattiidhaan uummata kana irratti raawwatamaa tureen afaan uummata bal'aa afaan Oromoo kana cunqursuun afaanichi boodatti akka harkifatu godheera. Uummata Oromoo mootummaa hin qabu. Mootummaa isaa warra koloonii godhantu jarraa balleessi. Namni mootummaa hin qabne nama akkanuma abbaa hin qabneeti. Afaan Oromoos abbaa hin qabu, uummata Oromoo mootummaa hin qabu. Ammallee kan inni afaan Oromoo guddachuu waan inni dhiisee fi mootummaa gahaa kan mataa isaatii waan hin qabaanneef kanaaf mootummaa Oromoo kan Oromoo tiksu kan nagaa Oromootis kan aadaa Oromootis amma dhufutti afaan Oromoo illee amma rakkata takka. Kanaaf ol'aansoon itti fufee mootummaa Oromoo kan tiksu mootummaa demokraataa ijaaramu irratti hojjechuu baay'ee barbaachisa. Qubeen Laatiinii eegalamus maqaa biyya ijaaruutiin imaammata jijjiiruun abshaalummaa mootummaa bara sanaati. Kun barreeffamni afaan Oromoo afaan Amaaraatii yookaan Saabaatti akka deebi'uuf karaa baneera. Baay'ina uummata Oromoo gargaaramuun biyya ijaaruu fi walitti cuunfuun karoora baasuun hojiirra oolchan. Uummanni afaan kee, seenaa kee, eenyummaa kee fi aadaa kee dhiisii kan koo fudhu jedhameen kun dirqamaan seenaa fi aadaa uummata nama biraa fudhatee gargaaramuu eegale. Kun ta'uun irra hin jiru jedhe. Afaan Laatinii irraati geeddaramuun irra hin jiru. Afaan Laatinii irra gara afaan Amaaraatti ta'uun irra hin jiru baay'ee muggute. Bible Society warra British Bible Society kan jedhantu jira isaantu maxxansuudhaaf ture. Garuu wanti ta'e afaan Amaaraatii wangeelli maxxanfamuutu irra jira warri jedhan maal jedhanii tokko namoonni Oromoo ta'anii kan dubbisuu danda'an kan baratan waa baratan kan isaan baratan qubee fidala Amaarinyaati. Kanaaf dubbisuu kan isaan danda'an isaani malee qubeedhaan miti tokko. Lammata namoonni Oromoo hin taane ofii Oromoo hin ta'in garuu afaan Oromoo baratan wangeela dubbisuu kan isaan danda'an afaan Laatiniitiin yoo ta'edha malee hin ta'u jedhanii kun egaa seenaa mataa isaatii qaba. Gaafa sana bara 1872 Laatiniin dura jalqabee ture sun gara afaan Amaarinyaatti jijjiiramee jechuudha. Isa booddee biyya Itoophiyaa keessatti barreeffamaan afaan fidala Amaaraatiiniti yookiis Amaarinyaatiiniti barreeffama ture waanumti afaan Oromootiin barreeffamu yoo gaazexaa ta'e yoo kitaaba ta'e barreeffama adda addaa afaan Amaarinyatiin ture jechuudha. Gootota Oromoo waa'ee uummata isaaniif aarsaa guddaa baasan. Afaan Oromoos gara qubee Laatiin deebi'ee cimee hundi akka qabaatuuf kanneen hojjetan namootaa fi dhaabbileen jiru. Dr. Hayilee Fidaa qubee afaan Oromoo seera baasee dheerinaaf gabaabina isaa sirreessee hawaasa isaaf katabee akka katabamuufis seera baaseera. Nama waan qafaa'ee afaanii qorate yoo ta'u baateyyuu Dr. Hayilee Fidaa Hamburgiin yeroo ture baay'ee qorateera. Hirmaata dubbii afaan Oromoo kan jedhu afaan Oromoo kana akkamitti akka inni itti katabamuu irra jiru hedduu ergii irratti qorateeti booda yaada meeqa keessas ergii darbee booda akka inni seera wayii qabaatu gochuu irratti waan hundeeffama ta'uudha kan Dr. Hayileen godhe jechuudha. Dr. Xilaahuun Gamtaas
dikshiinarii sana katabuudhaan afaan fidala laatiiniitiin akka inni katabu Dr. Xilaahuun Gamsaas waan hojii guddaa godhanii wareegama baay'eetti itti baasan waa'ee kana irratti anillee lafan beekutti Mooskootti akkam akka isaan ta'an yaadadha Xilaahuun Gamtaa. Isaanuma kanatu hundeeffama kennee jedheetanii yaada. Kana malee immoo adda bilisummaa Oromoo reediyoodhaan barsiisa ture. Reediyoon sun gara Sudaanii jiranitti fakkaata. Garuu galgala qubee kana murteessanii reediyoodhaan barsiisaa turan. Inni anillee yeroon dhaga'u kun waan ta'uudhaa jedheetanii yaada ture. Garuu bu'aa guddaa buuseera. Adda bilisummaa Oromoo barsiisa duwwaa miti harkaanis katabuudhaan barreeffama adda addaa baasuudhaan barruu adda addaa baasuudhaanii gumaacha guddaa godhe adda bilisummaa Oromoo. Akka murtiin siyaasaa biyya kana keessatti godhamus qubeedhaan akka katabutti dhiibbaa gochuudhaanis waan hedduu gargaaraniiru. Dhaabni Oromoo abaa'oo karaa reediyoo barsiisaa turan. Kanaanis afaan Oromoo babal'isuu keessatti ga'ee fudhataniiru. Qubeen afaan Oromoo diddaaf mallattoo bilisummaati. Uummata Oromoo utubee dhaabeera. Afaan Oromoo ogbarruu Oromoof golgaa ta'uu dabalatee uummaticha mataa ol qabachiiseera. Waa'ee qubee afaan Oromoo yommuu ka'u dursee sammuu keenyatti kan dhufu goota Oromoo Hayilee Fidaa abbaa qubeeti. Namni cimaan kun dachee Oromoo arjootti dhalatee guddate. Hayileen Fidaa nama barnootaan baay'ee cimaa ta'ee fi barnoota biyya keessaaf alatti barateedha. Nama waan hundumaaf furmaata kennuudha. Adda bilisummaa Oromoo reediyoodhaan barsiisa ture. Reediyoon sun gara Sudaanii jiranitti fakkaata. Garuu galgala qubee kana murteessanii reediyoodhaan barsiisaa turan. Inni anillee yeroon dhaga'u kun waan ta'uudhaa jedheetanii yaada ture. Garuu bu'aa guddaa buuseera. Adda bilisummaa Oromoo barsiisa duwwaa miti harkaanis katabuudhaan barreeffama adda addaa baasuudhaan barruu adda addaa baasuudhaanii gumaacha guddaa godhe adda bilisummaa Oromoo. Akka murtiin siyaasaa biyya kana keessatti godhamus qubeedhaan akka katabutti dhiibbaa gochuudhaanis waan hedduu gargaaraniiru. Kabajamtoota hordoftoota keenya egaa qophiin Ormaniyaa wantoota qubeef qubee ibsan mararratti xiyyeeffachuudhaan kan simbiraan gahaa ture kanarraaf qopheeffanne kana fakkaata ture. Qopheessituun qophii kanaa Ansuut Meegasulaan ture. Torbee kutaa lammaffaa qophii kanaa qabadheen dhufaa hangasitti nagaatti.
mo